Rabbin tokkichi dachi fi sami ume umama itti ume akkaataa irratti ume beeka. Warra badii dalagu fi warra toltuu dalagu kam akka irra hedduu ta'an ni beeka. Akka warra badii dalagu irra hedduu ta'es ni beeka. Garuummoo warra badii dalagu hedduu san warra toltuu dalagu waa xiqqisho fanaaf jecha irra dabraa. Nabi Muhammad nagaa fi rahmanni isarratti haa jiraatu kana ja'an. Haga nama arrabni isaa rabbii isaa shukri rabbi galchu rabbi zakkaru jirutti balaan isinittiin buutu ja'an. Nagaa fi rahmanni isarratti haa jiraatu. An ammoo maal tahuufin ummata collee ummata bareedaa ummata gaarii ummata naamusa qabu. Waa xiqqoo na jaallatu san hedduu bocola hedduu arrabni isaanii adaba hin qabne jecha dhiisee deema. Abadan isin dhiisee hin deema. Isiniin jaaladha. Isin maatiitiyya. Isin lafeekiyya. Isin horiikiyya. Warra kamiin baana. Warra arrabni isaanii colleetii fi sammuun isaanii barnoota fudhachuudhaaf ispeesii qabdu. Arraan tan ammoo seenaa ajaa'ibaatiin qabadhee sii dhufe. Seenaa ati takkaa hin dhagahin. Seenaa gurrarras hin babbahin. Akka Ameerikaan ta Oromoo taate. Beeyitaa laata. Akka Kanaadaan ta Oromoo taate beeyitaa laata. Amatoowwan huma kudhanii oliin lakkaawwamu akka nuti dachiisan qabaachuu turre taarikni gurguddaanii fi seenaan gurguddoonni himti. Hamzaa Shee Jaabir waan arraba isaarraa sammuun isaa yaadde fidee barreessee isinii himuun deema. Waan kitaabban gurguddaa kitaabban seenaa keessa jiru kitaaba maqaa wajji abbicha kitaaba katabe wajji. Qabadheetiin sii dhufe kitaabban gurguddaa faranjiin katabde qofaa miti kitaabban gurguddaa islaamni katabe keessattis ni jirti seenaan tun seenaa ajaa'ibaatiin qabadhee isin dhufe warri chaayinaala keenyaa faaree taatan barnoota adda addaa chaayinaala kanarraa baratan chaayinaala kana maatii taatanii laayikii gootanii akka viidiyoon tun nama bira geessu godhuu hin dagatina. Viidiyoo dheengaddaa keessatti dubbadheetiin dabre Oromoon bakka sadii qoodamtiin jedhe. Oromoo dhiini isii Oromoo lafeen isii Oromoo coraan isii Oromootii fi Oromoo wal keessa laaqqiitii jira tan gosa biraatii wajji wal keessa laaqqamte. Oromoon taan ammoo Oromoo Oromooyiti. Ummanni Oromoodhaa gaafa dura biyya takka hoggaa weerare ni Oromoomse. Ummata akkasitti Oromaa wayitu nu keessa hedduu. Oromoon nama miliyoona 66 yaadan akka lakkoofsa Hamzaa Shee Jaabiritti Oromoon. Nama miliyoona 40 miliyoonni 20 warra laaqqii qabuu fi warra Oromaawe Oromoo qulqulluun miliyoona 40 qofa. Tananaa hubadha. Akkumaan isiniin je'e Ameerikaan lafa Oromooti ragaa gurguddaadhaa wajjin qabadheetiin sii dhufe. If duuba si haa deebisu bara 1492 gaafa Isaabeellaan lammaffaadhaa mootii qishtaa turte Ispeen jechuudha Ferdinaandii wajji. Namni maqaan isaa Kiristoofer Kolombos jedhamu dhalataa biyya Xaaliyaan bara 1492 mootummaa Poorchugaal gargaarsa gaafate qorataa lafaati. Mootummaan Poorchugaal eega didde booda karaa Isaabeellaatii fi karaa Ferdinaandii dhufe mootummaa warra Ispeen qishxaa bulchuu turte. Karaa Isaabeellaatii fi karaa Ferdinaandii hoggaa dhufe gargaarsa gaafate ni gaafatan. Maaliif gargaarsa barbaadda? Lafa qoradheetiin ummata lafa kana keessa jiraatu adda baasuufadha akka isaan jiranii fi akka isaan hin jirre. Mootummaan Isaabeellaatii fi Ferdinaandii bira dhaabbatan. Gaafa duraa markaba waa xiqqoo fudhateeti barbaada deeme hoggaa barbaada deemu iddoo Bahru Dhulumaat jedhaniin qaxxaamure. Bahru Dhulumaatiin hoggaa qaxxaamure dachii takka arkeeti deebi'e. Ummata tokkoon arke je'een Isaabeellaa fi Ferdinaandiin bara 1493 irratti ummata tokkoon arke ammallee humnaan dabalachuufadha yaada jiru isaanitti hime. Markaba 27 akka fudhatee deemu isa godhan. Markaba 27 fudhatee lamada deebi'ee ummata lafa Ameerikaa jiraatu irratti dhaqe. Ummanni lafa Ameerikaa jiraatu kun ummata kami? Inni akkuma argaa dura isaan argetti habiyya Hindiitiin dhufe jechuun isatti dhagaamte. Addunyaa tanarraa ummanni Hindii wal fakkaatu yoo barbaadde. Hindiin dhiyootan adda qoqqoodamte
kristanota biyyi ja'anis dhiyootan adda qoqqoodamte. Taajikistaan, Kazakistaan, Pakistaan, Kirgistaan hedduu kristaanonnis adda qoodaman. Hindii fi Pakistaan ammoo adda qoodamte namoonni beeka. Hindiin ummanni Hindii fakkaatu addunyaa tanarraa warra adda qoodamaniin alatti nuti ummata Oromooti. Qacceellotti ummata Hindiiti wajji wal fakkaanna. Fakkeenya gabaabaa isiniif haa kennu. Footoolee tana laala. Footooleen asirratti gartan tun tokko Oromoodha tokko Hindiidha. Takka Oromoodha takka Hindiidha. Yoo adda laalte aadaa isaaniitiin adda baasuu hin dandeessu. Ummannichi jiraachaa ture san Hindiidha isiniin jechaan deemu. Takka Hindiidha isiniin jechuun deemu. Kiristoofer Kolombos akkuma dura dhaqee arketti Hindii diimtuu je'ee maqaa isaaniif kanne. Hindii diimtuu miti. Ummannichi jiraachaa ture ummata Oromooti. Ummata Oromooti dhibbarraa dhibbatti. Akkamitti yookaan jettu taate na jala deemu siifin himaa. Kiristoofer Kolombos eega qorannaa san geggeesse as deebi'eetiti xiqqishuma taa'ee du'e bara 15ffaa keessa. Gaafa Kiristoofer Kolombos du'u namni maqaan isaa Ameerigoo je'aniin qorannaa Kiristoofer Kolombos geggeesse yeroo gabaabduu keessatti seenaa jijjiiree akka seenaa Kiristoofer Kolombos qorate san hundinuu maqaa isaatti deebitu godhee lafa Ameerikaa je'amtu tana maqaa isaatti moggaase Ameerigoo Koppoos jedhaniin. Ameerigoon lafa Ameerikaa je'amtu maqaa isaatiin amatuma lama keessatti bara 15 fi waa keessatti seenaa Kiristoofer Kolombos guututti maqaa isaatti jijjiiree Kiristoofer Kolombos dhabamsiise. Waan hedduu nama ajaa'ibsiisa. Kiristoofer Kolombos hoggaaniif dubbatu yaadannoolee isaa keessatti waan ajaa'ibaa ta'e inni himee dabareetu jira. Maqaaleen ummata sanii maqaa akka milaata dhiiroo. As bakkitti ati Oromoo tahuu isaanii adda baafattu. Maqaaleen isaan baafatanii fi maqaaleen nuti arraan tana qabnu wanni wal dhabuun hin jiru. Kiristoofer Kolombos akka gartee yaadannoo seenaa isaa keessa dubbatutti ummanni san bakka 8 qoodama. Oromoon ammoo lakkoofsa 8 seenaa guddaadhaaf qabdi. Mootummaan Oromoodhaa amas 8-8 jijjiirama. Tana qofaa miti aadaa Harargee keessatti 8 ja'aniiti wanni jiru jira. Tan gartee uffata shamarran uffatan. Gosa 8 jira jechuudhaan dubbate Onandeegoo tokkoffaa Onandeegoo. Onandeegoo wanni ja'amu kun afaan addunyaa keessa jiru keessa yoo barbaadde inuma hin arkattu. Afaan Onandeegoo ja'amu addunyaa keessa yoo barbaadde abadan hin arkattu. Afaan Oromoo keessa jira ani hin dagu. Ani nama hin dagu ani nama shira dalaguu miti jechuudha. Kallammadaa moohii keenis. Moohii keenis jechuun afaan biraa keessatti laatanii argama deemaa qoradha. Moohii jechi ja'amu afaan Oromooti. Moohii ni beeytana waliin. Moohii keenis jechi ja'amu kan afaan Oromoo keessatti as deebifni haa laallu. Moohii khaasi jechi ja'amu kana moohii keenis akkasi jijjiiran afaan Ingiliffaatti hoggaa deebi'u waan maqaan if jijjiiruuf jecha. Mahammad jenna ja'anii Mohaammed ja'an isaan waan jijjiiraniif jecha moohii keenis jechuun moohii khaasii jecha ja'amu afaan Oromoo keessaa fuudhame addunyaa guutuu keessa yoo barbaadde afaan biraa keessatti inuma hin argattu. Tana qofaa miti. Sadaffaa moohaak ja'ama. Moohaak jechuun ammoo moohee jecha ja'amurraa dhufe barbaadde argachuu hin dandeessu afaan biraa keessatti afaan Oromoo malee. Afraffaa shorkoo. Gosa ja'amtuutichitti jiraachuu ture. Shorkoo jechuun afaan biraa keessa laatani jira inuma barbaaddee hin arkattu. Shorakoo jecha ja'amurraa fuudhame. Tana qofaa miti hedduudha siifiin oofa. Shanaffaa biibloo gosa ja'amtuutu jira. Biibloo gosti ja'amtu jecha afaan Oromootirraa fuudhamte. Afaan Oromoo keessatti biiblee waliin ja'a namni. Biiblee jechuun waan takka hoggaa walitti darbuu deeman. Biiblee. Je'eeti khadar buudeemu kun itti dubbata. Khaan ammoo jecha biraa isaa deebisaaf dhaablee jecha ja'amu. Akkasitti jecha darbaa ja'amu kanarraa fuudhame biiblee jechuun.
gosa bible jamtutu jira tan shanafa jaffa gosa kumach jamtutu jira gosti kumach jamtutun afan oromo rakafudamte jecha afan oromo katen sima kumacho jecha jamura fudame jecha kumacho jamu jecha tokicha kahuma jamu sanin kumacho jennannu te afan oromotti afan oromo ra fudame jecha kumach jamu torbaffa biman gosa jamtutu jiraachu ture biman gosti jamtutun fakkenya afan oromo khaisati jecha bimam jamu khano yo khas deb sunutate afan oromo ra khara ummata kush nufuda ummanne kush oromo hala khami yamu turan horo man jese jamu yamu turan horo man ho man jese jamu khana fayeda mu turan horo man jechun nama jeina jechuda bimanis jecha kushir ra akka fudametu nugala gosa torba fati qabi saddeta fa gosa yamama jamtu to jiraachu ture gosti yamama jamtu gosa ta bilata beita gosa oromo ta gafa san jiraachu turterra afan oromo ti maqa hana yo kan debit nutati yamama ta yamama jecha afan oromo qulqullu la fatau yamam jani jijira gosti saddeta nen sinila kawetun ummata america tinti isiti yo hanu dur qabacha tureda amatowan khuma khudani lakawamu ol dura umman khum bepsi sani to bifa akkam akuma Christopher Columbus dubbatetti fakkin isani hindi fakkati umman hindi fakkatu la tadiro eni Afrika tana khaysa dem barbadi tana qofa miti dabalata wani nan sin jecha jiru khana internet khaysa sente lalu dandes wahid dur katta internet khaysa senan sena duga tallafa jirtu wanam za she jabir ifbra ume fidemiti akasinna kuba gabadda tanakofa miti dubbin ajaiba ta jirtu tu jira ta isin hinubatin ummani oromo da america qabachu khaisatti maqale qofa miti kharaga nu taw internet gubba sentani mayos civilization jetani lalu dandesan jarme ummani oromo jare ta hutu sigala ummani oromo da kalafa masri jare beita akala fa masri isan jaram beita la tadiro umanni oromo da primidi kai san jaram beita raga gutu da wajjin akka umanni oromo primidi tanajare anatus agarsisa yoni fi ijjite amanu daddabde ijjete tilal na wajj raga gutu da wajjin akka umanni oromo primidi jare fotole nan sigar sisu tanatu raga siba lali fotole tanana wajj ummata oromo ti kham primidi jare jarme akka primidi san yo khanu jarme akka garte gara akumam jarme masri da oromon jaru raga wajjin agar tan khanatti mayo civilization akka oromon jarratte raga gutu da wajjin isri filima mayo civilization akka oromon jarratte jarme ni lama wal fakkachu cala maqa salallu oromon ma fakkenya haro maya jette ti kam mayo jech jamu jech afan oromo khaysa fudame yom tada qofa dubbin professor leon werner namni jamu barsisa university hardford khanture khitaba inni bara khuda jadi damma fa khaysa barre se dem telalu dande sa maqan khitaba africa and the discover of america ja khitaba san google gubar kachu dande sa mal je dubbata khitaba khana khaysa ti akka ummanni hindi fakkatu guguracha ke khiya fe kheti khun biyasan ke sakti jirachu ture dubbata tana qofa miti ummani tarikha gur gudda turra dubbati ittiyan e bara khuda jaha turbata mi sadde manuel irisco ebra namne jaamu khitaba isa ke sakti akana je eti dubbati khitaba maqan isa antion history of the mexican khaju khitaba khana ke sakti akana je eti dubbate akka ummanni gurraachi america fi mexicianu qabachu ture ummanni gurraachi qabachu ture san ummata khame ummata garte colony jala galtani ti turan mexican biye jamtu tanavi biyotan gurguddo adda addatis brazil ti dabaladu colony jala galfatte ti turte e ummanni colony jala galfate ummata oromo jaamu khana ummata birati miti ummanni oromo tarikha gudda qaba yom tana qofa bara khuda torba torbata mission francis christis namni jaamu
akka ummanni gurraachi Meksikiyaan jiraachaa ture hindiidiimtuu ja'anii isaa wasafuu turan ni beekan. Kalarri keenyaa fi kalarri hindiiwaa walitti dhiyaatuuf jecha hindiidiimtuu ja'anii nu wasafuu danda'an waan hedduu nama ajaa'ibsiisaati. Yoom tana qofa Jim Coffin namni ja'amu bara 1960ffaa keessa kitaaba isaa kan Berber American ja'amu keessatti waan hedduu dubbate. Berber American jechuun maal jechuu? Ummanni barbariyyoota warra lafa Masrii kanarraa ka'ee yeroo duru karaa biyya Afrikaattichi buqqee, Afrikaa ta'an keessattichi buqqee tana qofaa miti ummanni berberoota akka ummata keenya ta'ee beeka. Berber jechuun gosa takka tan lafa biyya Masrii keessa jiraachaa turte, lafa Aswaan keessa jiraachaa turte, Suudaan keessas jiraachaa turte. Ummanni berber ja'amu kun ummata biraa isinitti hin fakkaatin, ummata Oromooti anaa fi ati. Yoom tana qofa namni Muhammad Hisham ja'amu barreessaa taariikhaati. Kitaaba isaa Al-Mukhaabaraat fi Duwwal Islaam kitaaba ja'amu keessatti dubbatee ummata tokkootu jiraachuu ture. Ummata akka islaamatti jiraatu yookaan heeraa fi seerri isaanii islaamummaa wajjin dhiyaatu ummanni kun lafa Ameerikaa ja'amu tana jiraachuu ture jedheeti dubbate. Addunyaa tanarraa amantiin amantii islaamaatii wajjin walitti dhiyaattu amantii Oromoo malee inuma hin jirtu. Barbaadaniiti isin harkattan amantii Oromoo malee hin jirtu. Wanni ragaa nuu ta'u tana qofaa miti hedduudha. Keessa deemnee fixuu hin dandeenyu. Ammallee gartee Abdulaziz Barzontoo namni ja'amuu fi Diyaaneel Daateen namni ja'amu Yuunivarsiitii Kaaliforniyaa keessatti waa'ee kanarraa hedduu muhadaraa godhaniiti turan, waa'ee kanarraa dubbataniiti turan. Tana qofaa miti barreessaa Ibrahim Ali Najdi akkana je'eeti dubbata. Daliila godhachuudhaan kitaaba Al-Mas'uudii namni ja'amu kun caalima guddaa fi caalima beekamaa ummanni islaamaa qabu irraa isa tokko. Kitaaba isaa Murujuz Zahab wa Ma'adinul Jawhar kitaaba ja'amu keessa dheexee ilaaluu dandeessa. Ni dubbata. Akka Christopher Columbus faa dura Christopher Columbus fi Ameerigoo dura amata 500 namni kun Ameerikaa dhaqee arkee islaamummaatti kannee ummanni Oromoo achi jiraatu san islaamummaa fudhate. Fakkeenyaaf Khashkhash Ibn Sa'd al-Aswadi namni ja'amu kan Ameerikaa qoratee baase jechi Ameerikaa ja'amu kun egaa Ameerikoon seenaa Columbus Christopher Columbus jijjiiree booda Ameerikaan maqaa Ameerigoorraa jecha Ameerikaa ja'amu buqqaafatte. Tana qofaa miti waan nama ajaa'ibsiisaatu jira. Khashkhash Ibn Sa'd al-Aswadi namni ja'amu kun laata dhiiroo Arabaa. Ummanni Arabaa ee Araba ja'aniiti fudhatan walakin laa. Khashkhash maqummaan ja'amu kunuu afaan Arabaa keessan jiru yoo afaan Oromoo keessachitti deddeebine malee. Khashkhash maqaan ja'amu kun afaan Arabaa keessan jiru afaan Oromoo keessa ni jira maqaan Khashkhash ja'amu. San qofaa miti wanni gurbaan kun Oromoo tahuu nuu kannu Khashkhash Ibn Sa'd al-Aswadi ja'ani. Maa ma'ana al-Aswad gurraacha jechuun maal jechuu? Aswadi osoo qabu fuudhanii Arabatti galfatan. Tana qofaa miti footoo nama kanaa deemtanii ilaaluu dandeessan. Eenyu fakkaata? Ummata Oromooti fakkaata. Tana qofaa miti seenaan hedduudha. Al-Idriisi namni ja'amu kitaaba isaa kitaaba Masaalik ja'amu keessatti dubbatee dachii guddoo tahuudha hima. Al-Idriisi jechuun caalima guddaa beekamaadha. Abuubakar Al-Khallaal kitaaba isaa Al-Hissu ala Tijaara kitaaba ja'amu keessatti dubbatee akkana ja'a. Niin dhagahe ja'a. Imaam Aamir Ash-Shaabiyyi namni ja'amu kan kuufatti dhalate kan gartee bara 4ffaa hijiraarraa jechuudha. Kan kuufatti dhalate ni dubbata jee. Akka gartee ummanni tokko jiraachuu ture. Ummanni gartee dachii guddoorra jiraatu. Kan takkaa rabbii isaaniitti hin dilaawin, kan takkaa dilii hin dalagin, kan takkaa badduu hin dalagin, kan gartee rabbiin isaan razzaqu. Tana qofaa miti. Seenaan isinii baasu ta'u seenaa hedduudha. Harargeen magaalaa guddoo addunyaa tana keessatti beekamtu akka isiin jaarte laata beeyta? Magaalaa ilaa hanga arraan tana maqaa Hararii ja'amuun yaamamtu seenaa ajaa'ibaati. Seenaa tanaas inshaAllahu ta'aala qorannaa isii haala cimaadhaan irra gaggeesseetiin isinii baasa.
Haga seena birati walid deebinutti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.